Bismillaah, Alhamdulillaah, Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Torbee dabre barumsa keenya kan kitaaba Alwaajibaatul Mutahattima Almaarifaa ka barataa jirru karatti dhaabnee turre. Insha Allah arraas haga Rabbi irraa nu laaffise, haga Rabbi irraa nuuf mijeeyse katti fufnu taha. Qaamaa fi qalbiidhaan hordofnee irraa bu'aa buufatuun dirqama keenya taha yoo Rabbi nu laaffise jechuudha. ودليل الانقياد لا إله إلا الله جل بتمون sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan jettaniin. Laa ilaaha illallah jala butamuun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan maa dalla alayhi qawluhu ta'aalaa, waan jechi Rabbii irra nama qaceelchuutu ragaadha jee. Jechi Rabbii karra nama qaceelchu kanaatu ragaa. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Akkana jedhe Rabbiin. وأنيبوا, yaa ilmaan namaa deebi'a, إلى ربكم, gara gooftaa keessanii deebi'a, وأسلموا له, qaalii Rabbii jala butama, isaaf awwaadha, ajaja isaa fordha, من قبل أن يأتيكم العذاب, odoodhaanii fi adaabni isinitti hin dhufneen duratti, ثم لا تنصرون, eega takka adaabni isinit dhufe kan hin tumsamne jechi. وأنيبوا, yaa gabroottan Rabbii deebi'a, إلى ربكم, gara gooftaa keeysanii, gara Rabbii keeysanii deebi'a, وأسلموا له, qaalii Rabbii jala butama, وأسلموا, butama, له, Rabbiif, ajaja Rabbii guutuudhaaf butama, من قبل أن يأتيكم العذاب, odoodhaanii fi adaabni isinitti hin dhufneen duratti gama Rabbii keeysanii deebi'a, qaalii isaa godhaadha jechi. ثم لا تنصرون, لا ثم لا تنصرون, eega takka adaabni isinit dhufe kan hin tumsamne jechi. Eega takka adaabni si bu'ee booda tumsamuun hin jirtu jechuudha. Bakki itti toobataniitti gama Rabbii deebi'an eeysa? Asii addunyaa tanarratti jechuudha. وقوله, ammaas jecha Rabbiiti. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Akkana jee. ومن أحسن, eenturra qooqa, eenturra bareeda, دينا, islaamummaadhatti, diin godhatuudhatti kamturra gaariidha jee? Eenyuturra gaarii? ممن أسلم, nama butamerra, وجهه, dhaataa ibaadaa isaatiin nama butamerra eentuu gaarii ni jira? Namni qaceelaan ni jira? لله, Rabbiif jecha ha butamerra, وهو محسن, isaa tooxiida qabu jee. ومن أحسن دينا, diin qabatutti, islaamummaa qabatutti, amantii jabeeffatutti eenturra gaarii, eenturra qooqa? ممن أسلم, nama butamerra, وجهه, dhaataa ibaadaa isaatiin nama butamerra eenturra gaarii ni jiraahi? Hin jiru. لله, Rabbiif jecha ha butamerra namni gaarii ni jira? وهو محسن, isaa tooxiida qabu jee. سورة النساء. وقوله, ammaas jecha Rabbiiti. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى jee. ومن يسلم, namni butame, وجهه, ذات عبادة ساتين, إلى الله, gama Rabbii ka butame, وهو محسن, isaa tooxiida qabu, isaa ikhlaasa qabu, فقد استمسك, dhugaa qabate, بالعروة الوثقى, haada jabaa cinnan qabne jechi laala. ومن يسلم, namni butame, وجهه, ذات عبادة ساتين ka butame, إلى الله, gama Rabbii, gama diin Rabbii ka butame je, وهو محسن, isaa tooxiida qabu, فقد استمسك, dhugaa namni san qabate, بالعروة الوثقى, haada jabaa cinnan qabne qabate je, أي بلا إله إلا الله, لا إله إلا الله qabate jechuudha. Maalirra jira mata dureen irraa? ودليل الانقياد لا إله إلا الله jala butamuun sharxii لا إله إلا الله tahuu irratti ragaan kana jenne, kana irraa ibsu jira. وقوله, ammaas jecha Rabbiiti. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أكنجي فلا وربك فلا إن زايد وربك ربي خيتك خد يا محمد لا يؤمنون ست نمنا ربي نمنا حتى يحكموك هنگسي مرتفتنت فيما شجر بينهم وان جدو سانيتت ولله كمرت وان جدو ساني الرت الرول أبن الرت هنگسي مرتفتنت ربي نمني إيمان ساني رغان تاني. ثم لا يجدوا هماني فينغرت في أنفسهم لبو ساني خيسة حرجا شكي في ركو هماني في نقرت مما قضيت وانت مرتي مرتي كيستي هماني في شكي في شكي في شكوك نقرت إيمان قوتنا من نيجي ويسلموا هم بتمنتي تسليما بتمو أجج ربي قوتو دا هم بتمنتي بتمو هي. فلا وربك ربي خيتك خد يا محمد لا يؤمنون هنا من إيمان قوتنا من إيمان سانين جرو حتى يحكموك همسي مرتي همسي مرني مرتي فيما شجر بينهم وان جدو سانيت الرول لبني قيست وان جدو سانيت ولله كم خيست حاجة مرتي فتنت. ثم لا يجدوا هماني فينجرتي في أنفسهم لبو ساني خيستي حرجا شكي فرقوا هماني فينجرتي إيمان ساني لغان تاني هنا مني يجي لم تقول لنا مما قضيت وانا مرتي مرتي ستيف خيستي هماني في شكي في شكوك انجرتي شكي في رقو انجرتي إيمان قوتنا منني يجي يو شكي تلال مرتي ربي في رسولي مرتي ستانا خيستي وخشكي تاتي إيمان خنجر جتشو. ويسلم أما بتمنتي تسليما بتمو أما بتمنتي يجي سورة النساء. ومن السنة رقان حديث قوله صلى الله عليه وسلم جتش نبي لاتي لا يؤمن أحدكم تكون كيسن إيمان قوتون من حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. لا يؤمن أحدكم تكون كيسن إيمان قوتون من تكون كيسن ربي من حتى يكون هواه هماني في فإنان يخان موه هوانسا يمتو تاتوت تبعا لما جئت به وانين أن التندو في سلام ما أن التندو في خانة جلد يمتو هم تاتوتي إيمان قوتون ما هنا مني هيك. وهذا هو تمام الانقياد وغايته خوني قوتو هونغا انقيادة يخان مو جلبو تمو لا إله إلا الله وغايته وغايته هونغا ساداتي. لا يؤمن أحدكم تكون كيسن إيمان قوتون منه حتى يكون هواه هماني في فرنانسا هودان ساتاتوت تبعا ديمتو هم تاتوت لما جئت به إسلام ما أنا ستين دفعنا جل ديمتو هم تاتوت إيمان نساء قوتون هنقوتمني يجي. وهذا هو تمام الانقياد خوني قام دبتا قد دفن خوني هو تمام الانقياد قوتو جلبو تمولاتي جلبو تمو لا إله إلا الله وغايته أما سهونغ ساداتي يجي إيران سنديبيا. ودليل الانقياد لا إله إلا الله تنجلب تمون شرط لا إله إلا الله تهورت رقان جتنين يوني في لا إله إلا الله تنجلب بوتمني يا أخي هكا سيدا قوتو دافن بوتمني لا إله إلا الله تنجي لا إله إلا الله انتاتو لا إله إلا الله جلب تمون شرط لا إله إلا الله تهورت رقان ما دل عليه قوله تعالى وانجت ربي رنقج الشوط رقادا أجي وأنيبوا يا إلمان ما ديبيا إلى ربكم قال ربي خيسني وأسلموا له قال ربي جل بتما ربي في بتما من قبل أن يأتيكم العذاب وصوني في عذاب نسنت دفن اندرتي ثم لا تنصرون إيقا عذاب نسنت دفن تمسمتني يجي إيقا عذاب نتقيسن بويا خننتم تمسمني يجي. وقوله ما زلت ربي ومن أحسن دينا أن يوتر رقاري أمنتت دينتي ممن أسلم نما بتمر وجهه ذات عبادات لله ربي خبتمر وهو محسن نساء توحيدك نمن الرقاري نجرا هنجر يا ربي. وقوله أما سيتش ربيتي ومن يسلم وجهه نمن بتم ومن يسلم نمن بتم وجهه ذات عبادات نمن بتم إلى الله كما ربي خبتم غردي ربي خبتم Wahuwa muhsinun isaa tawhiida qabu. Isaa tawhiida qabu. Isaa ikhlaasa qabu. Faqad istamsaka dhugaa qabate bilcurwati lwuthqaa haada jabaa cinna hin qabne qabate jechi. Ey bilaa ilaaha illallah qabate jechuu. Laa ilaaha illallah namni qabate haada jabaa qabate jechuu. Haada jabaa haanni jabaan si jalaan cinne laa ilaaha illallah qabatu. Laa ilaaha illallah dhiiftee mukaa dhagaa qabrii qubbii abaadirii abdalqaadirii ayyi makkaa jimjimiin qabadhooni fi atte siin cita gaa kuni. Bakka si geessu takka illee hin qabu. Subhaanallah najjinaa minhu. Wa qawluhu ammaas jecha rabbiiti. Falaa wa rabbik falaa laayin zaayidaadha. Wa rabbika falaa wa rabbika rabbii keetiin kakadha yaa Muhammadoo laa yuminuuna hin amanan nam takka illee hin amanan hattaa yuhakkimuuka hamma sii murteeyfatanitti hamma sii muranii murteeyfatanitti fiimaa shajara beynahum waan idduu isaanii walin laaqame irratti hamma sii muranii murteeffatanitti iimaana guutuu nam tokkolleen hin amanne jechi. Summa laa yajiduu hammaaniif hin garretti fi anfusihim lubbuu isaanii keessatti harajan shakkii rakkoo mimmaa qadayta waan ati murtee murteessiteef tana keessatti shakkii fi rakkoo hammaaniif hin garretti iimaana guutuu amanani jechi. Wayusallimu hamma butamanitti tasliimaa butamuu hamma butamanitti laa ilaaha illallah jala hanga butamanitti jechuudha. Waan laa ilaaha illallah irraa dhorkite hamma irraa dhorkamanitti. Waan laa ilaaha illallah itti ajaje hamma dalaganitti jechuudha. Tokkoon isaaniitu imaana guutuu namanne jechuudha. ومن السنة رجان حديث الرا قوله صلى الله عليه وسلم جتش نبيت لا يؤمن أحدكم تكون كيسن إيمان قوتون من حتى يكون هواه هم هودانسا يخانو فدينسا يخانو مفافيتنسا تاتوتي تبعا لما جئت به islaamummaan an ittiin dhufe laa ilaaha illallah an ittiin dhufe kana jala butamtee jala deemtuu hamma taatutti nam tokkolleen hin amanne jechuudha. Wahaadhaa ka amma dubbanne kuni huwa tamaamul inqiyaad kunoo guutuu jala butamuu laa ilaaha illallaatii jee wagaayatahu ammaas hoonga isaadhaatii jee. Allahu subhaanahu wa ta'aala a'lam. Barumsa arraa asitti yoo gabaabsanne baay'ee bareedaadha. Inshaa Allah dirsitti aantuun hanga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Namni gaafii qabu yoo irraa jiraattan irraa gaafatuu ni dandeessani. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.